Meeshaa maaliif akkana goota reeti? Ati isa naqa. Na naqee maaliif akkana goota tolchiteef hin beeku. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Daawwattootaa fi hordoftoota kabajamtoota keenya, akkuma agartani kun hoogaa hojii Muktaartuub, alhamdulillah rabbil aalamiin, ka meeshaa tana guuree jechuudha. Gurguratee wanti kun kanuma asi hare na dandamee jira. Hanguma gaa ilmoo namaa gartee ilmoo namaa tumee deeme santiitu aarri hedduun jira jechuudha. Alawaadaallee akkasumas seena isiniin garsiisa. Viidiyoo isaallee irratti illee ni gartan, irraa buuseetumaan isin garsiisa. Isinilleen akkanatti harkaa hojii Muktaar. Namni guddaan xiqqishoollee ni qaanfata. Qaanyiin irraa kuttee nama ilmoo isaa gad deebi'ee jechuudha. Ilmoon ammana dhiisee biraa deemerra gad deebi'ee naatuma mucaatuma jechuudha. Baalgummaa isaa baala geedha gorsumtuu. Gorsumtuuf jechuudha. Maqaan isaallee haa badu akka afaan kiyya kana keessaa badetti. Laakiin namni xiqqishollee ni qaanfata. Qaanyii dhabee ilmoo xiqqoo tana gisee mana dhiisee deeme, ilmoo xiqqoo tana biraan ol dabre, anna irra waa meeqaan bare sarra kaa'uu danda'a. Ilmoon xiqqoon tun hin jirtu, mana itti dhiisee deeme, mana namuurraan banin jennaan ijoolleedha dafee irraa bane jechuun mana. Na tuffatee har'aan tana dhufee, har'a odoo dhiirri takka mana kana keessa jiraattee na tuffatu jechuudha. Har'a akkasiin haa xiqqaatu, dhagaa xiqqeenyaan bubbeen hin fuune, hangam feetellee ta'e ilmoo xiqqoo tana, ilmoo dhiira har'a mana hin jirtu yoo jee deebuu qaba. Har'a mana ol seenee mana waliin laaqee akkanatti silaa viidiyoo isaanillee isiniin garsiisa. Har'a silaa akkanatti gabbutee Abdunaasir ijeetiin dhaba sitaaraa tana gabbuteetiin silaa har'aan tana cicciree deemaa ji. Meeshaa maaliif akkana goota reeti? Ati isa naqa. Na naqee maaliif akkana goota tolchiteef hin beeku. Mee xiqqishollee namni hin qaanfattu, maal narraa feeta? Badala tumamtee akkasitti deemte san ganaan sirraa kafala. Taa'i, adabadhu. Awwaa meeqaafin si dhaba? Har'a ilma Oromooti yesin si kabajaa. Taa'i, har'allee borullee taa'i, kabajaa fi nagayaan gattaa'i siin kadhadhaan. An akka feetetti illee firraan si dhorka yoon ka'e. Laakiin ilmoo tana hin hambisne. Akkasitti tumtee biraa deemte, harki kun kun amma ni dhukkuba, deemeeti naaf hima geessuu deema. Ilmoo teemee akkamitti tumte? Akkami har'a ilmoon ilmoo magantaa ilmoo tana tumtee akkasi meeshaarra guurtee tumtee akkami biraa deemte? Haye, meeshaa alawaadaatis hin hambisne akkasumatti. Maali narraa feeta? Maali wanni ati narraa feetu sun maali? As bahi waan akkanaatiin. Ani Bilqisaa fi Liinaan onaan jee. Namni takka hin jiran hin jeen. Ani garuu saahiba Abdunaasiriin silaa irraan banu ture. Abdunaasir barbaade jeetumaan irraa bane. Bakka ol seeneetuma mana walitti diddiiguu seene. Ani alawaadaa keessaan ichi seeneemi. Hogguun as biyee meeshaa diigu jira. Maali, maaltu rakkoo jira hogguun an jee gaafadhu. Khalaas, bakka qabeetuma lafuma na qabe. Maaliin balleessennaan dhiiga kiyya dhoysuu feetaa naan jedhe. Maaliif beekta? Naan jee natti haasaa bakka. Dhiiga isaa mucaan kun mee maaliif beekna? Bira jiraatee guyyaa nuti tumnu san naafiliinaa tume, mucaan quba hin qabu. Naafiliinaa sammaa tumee nurraan kafalati. Yoo dhiira taate, yoo dhiira rabbi si godhe, ati dhalaadha, sodaata. Hiriyaan tee dhumteeti, ta dhiiraa dhumtee dhala gad deebite, dhalaadha ati, khalaasii. Yooni nan ammoo sirraa hin kafalin ni agarte. Yoon sirraa hin kafalin waan akka mana kana laayixee waa meeqa gootee kuttee ooyixee tuffii ilaa mana naa dhuftee lubbuu tiyyatan haala ajjechaatiin na barbaaddu jechu sumarraa hin kafaluu ta'a. Waan ati na barbaadduuf dhuguma rabbiitiin sirraa kafala. Yoo nan sirraa hin kafalin dhugumaan an ilmoo namaatii miti. Ani Tamaam. eegasii eegeen na reebe booda gandii ollaa akkana akkana Liinaa fi Bilqiisaadhaatu ittuma ijaanii bakka dhagee malee silaan akkas quba qabaadhe takkaa ulaa irraan banu takkaa qophaa'eetiin isa eeggadhaami. Bakka saniifuu lafa na tumee miti. Dhiisi garuu Irraa hin maa kafaluu miti ta'a. akkaan irraa kafaladhu niin beeka. Garuu Hin garuu tuqinuu. an silaan afaan Arabii beekanii ni madda ture, ani fiifuu dhiyoo tanaan dhufeemi. Haaree mucaan. Silaa askarittiin himadha, wallaahi niin himadha, akkaan itti himadhu garuu hin beeku. Gandii ollaa kunillee bakka askara bira si geessina naan jaanii, bakka waan inni irra na tumellee hin beekne, adaadaan tiyya sanaa dhuftuu jeetumaan bakka isaaniin illee amma nan geessinaa jeenii dhiise. Haala kana baalagummaa mucaa ganaa waa takka hin beekne, ganaa haaree karaa kamittiin dubbadhaa, afaan akkamii dubbatanii, biyya tana afaan arabaa haasawanii hin beeku. Namni humaa hin beekne mee eenyu gabbeen naa himata? Hogguu dhufee akkana mucaa xiqqaa kana mana keessatti tume. Irra alhamdulillah, rabbi lubbuu isaa baasee mana kana keessatti aara keenya tibee mucaa xiqqaa kana ajjeeseen deemi. Kun namni akkana wal ajjeesu jira, wal yaammatee manatti. Ni agartan waan irra Yaman keessaa deemu. Arra saahibboonni fi wal yaammatee wal ajjeesu jira jechuun ni agartani. Arra kan mucaa kana ajjeesee mana kana keessatti waa hin godhin, alhamdulillah jeetiin rabbiif galata galcha. Saniifuu anne gursumtuuf jechuun waan feetu, waan narraa feetu dirreebe, yoo narraa gadi hin teenye akkatti ifirraa nama dhoorkanitti ifirraa si dhoorkuu ta'a. E odoo waan hin goone lubbuu namootummaan ni jirti. Karaa meeqaan si himanne? Yoos akkasitti nama si himadhe, dubbii namaa dhaga'uu diddee, manguddoo dhaqe si himadhe, manguddoo illee diddee, illaa manatti barbaade waan deemtuuf lubbuu tiyya takkitti tana sodaadheetiin jira, mana keessaan taa'u jira. Arraan tanaati ilma dhiiraati yoo naa mari'atte wayin si godhettee wanni ettee irra sodaadhe lubbuu tiyya tana. Daawwattoota farda kiyya, hunoo ammallee harkaadha sodaadheetiin jira lubbuu tiyya jechuu. Leesh inni ilma dhiiraati, ani dhalaadha, dus hin beeku an. Silaa biyya teenya Itoophiyaa taate garuu hiriyyaan abbaa kiyyaa nan tumtu ture. Wallaahi akkaan itti firraa dhorku ni hin beeku. Garuu humnaan illee firraa dadhabu. Dhagaadhaanii mataa isa basheessa. Edallee dha'uu dadhabeetii miti. Laakiin garuu biyya namaa jira biyya mucaan. namaati. Ay. Bakkaan seenullee hin beeku. Silaan isa dha'ellee mee isaan seena. Ana amanan malee jiru. An garuu ofirraa isa dhorkuu dadhabeetii miti. Silaa garuu hiriyyaan abbaa kiyyaa nan tumtu. Yoon akkaan godhu dhabe biiroo dhaqeetiin himadha. Karaa seeraatiin illee ofirraa hin dhorka. Namni nu abboottiin seeraa ta'uu isan dhiistu. Mucaa xiqqaa kana maaliif tumte jedhaniini. Wallaahi Qaanyiidha. dha'ellee hin bo'inni. Ammallee dhaquuf hin ta'a garuu. Ammallee dhiqananuu ganaan irraa kafaluu ta'a. Eegi inni adabachuu didee akkumatti deemu jiru kana deemu. Ani yoon bikka ati jirtutti si barbaadee ga eega ifiina tuttuuxee ilaa manatti, uno daawwattootaa fi hordoftoota harkaadha, ilaa manatti jechuu jalaa bahuu dadhabe, ilaa manatti, ilaa manaan angalutti na barbaade jechuu. Waan na barbaaddeefis kalaas hiriyaan ta'e dhumtee jirti, dhalaa si hafe. Anummaan tun gata dhalaa tun ta'ati barbaaddee dhiira siitee sirraa kafaluu ta'a. Waluman nu eegaa naafi gaar eega wal kaafanne naafi gursumtu wanni wal dhiisuus hin jirtu. Yoon ga'anis mana heera murtii san geessee isa hiisisee dhuguma rabbiitti irraa dalagee isa hin garsiisin, anarraan san alagattis hin kannu jeetiin dhiise. Eega inni na barbaadee dilaan an kabaju kana kabajaa kana dhiisee mana hundan naa dhufe, kalaas wanni biraa hin jirtu, ofirraa hin dhorkuta. Heera itti fidee, mootummaa itti fidee, mana isaatti walumaanuu fiidiyootti aantutti inshaallah ni agartan, itti fideetiin ofirraa dhorkuta hiisisee akka inni beekutti. Ana eegasii Yoo inni isa wallaalee dhugumaan gaa itti fidee uummata namarra deemu san akkasirra deemsee ofirraa dhorka haa. Odoo lubbuuti yanan baafne re, odoo lubbuuti mana dhufee tuffii keessa ilaa mana naa dhufu jira. Saniifuu lubbuuti sodaadheetiin jira, akka inni hin kaane, akka inni hin deemnettiin irra deemee ofirraa dhorku ta'a. Egaa egaa dabachuu. Ollaa viidiyoo isin isa akkas Hai. gootan sun hunda agarsiisanii bakka eegas rakkoo isaa baree sababbii dhalaan isa tumteef dirqamaan Hai. maaliin isarraa balleesse? Amma na dhiisin jeen, an garuu dirqama mana na dhiistee kuttee maarraas barus, garuu arraan booda mana kana isaa mi keessaa oliitu akkasa diidamaal dhufu kun har'a booda anaaf isaaniitu wallaala kunoo. Sa kun maal sodaataadha? Dheengadda anaa fi Sababii liinaan dhalaan isa tumteef Hai. gara du'a haara natti ba'uu qabaan. Ana dhaabbo An ana. maaliin isarraa balleesse? Anaa fi liinaan jechuun, anaa fi liinaan dhiirummaa kee gartee nutummaan kadhalaa kamee isin moo jettee nu tuffattu, akkasi gabakaa akkasi naynee si cafaynee si tumnee harka si hiinee naasuun akkasi akkasi bishaan sirra naynee si ariine, hayyee fiigaa kutte lubbuun baafadheette. Nuti sanuma kabiraatii miti, laakiin adabadhu nurra, adabaan gattaa'e, adabaan gattaa'uu baattaa firraa si dhoorkina. Leesh ati kabajaa wallaale? If kabaji, if kabaji jenne, akka dhiiraa kabajaa wallaalte. Eega dhalaa taate kalaas gaa akkuma dhalaa walii baan. Kanaafuu akkasittiin firraa dhoorke, illaa mana isaa deemee jechuudha. Eega dhiira dhiiraan firraa dhoorkini akkasi firraa dhoorkaa, eega wali kaane egaa odoo nan ajjeesne firraa hin dhoorka. Kaane lubbuu lubbuu takka ifiifuu mana tokko mana keessaan gala kophaa kiyya. Namichi kun yoo naa eelaa mana naa dhufaate, odoo namni nama na bira harke har'a tuffii ulaa dhadhee dhufee mucaa kanatti ol seenee akkasitti afata waliin laaqee, alawaadaa akkasitti meeshaa cinaas waliin laaqee akka inni godhe cinaas fuudhee akkuma inni godhe. Maal narraa fedha kanumaa siirii mana keessan naa godheen deemin alhamdulillah kan mana kana keessaa nan baasin wallee manuma kana keessattuu wahii naa dhohisa gaallawa aalam hin beeku ilmi namaa akkasi godhu yoo dhabe akka maarree ta'u yoo dhabe kan feene taa baanan sani wallahi hin beekne gaa'oo mana keessaas waa naa kaa'e mana kanarraa na gabbaasees saniifuu adabachuu eega dide firraa hin dhoorka. Akka inni beekutti ofirraa dhorku ta'a. Askara itti fidee isa hiisisee irra deemee jechuudha. Eega inni adabachuu dide hanga mucaa kana tumee inni akkas godhes irra deemeetiin anis ofirraa dhorka. Halaas mucaanis hin ga'u. Tuffummaa eega inni tanaan dhufee lubbuu na baasuu deeme. Halaas wanni biraa maaltu hafire. Aaminaas akkanumatti calitti jettee jaarsa isii baalagee kana nama gallakkistee kan muciyyoo duraanuu Muciyyoo duraanuu siiriitti godhee fuudhe siiriitti godhee muciyyoon amma dhiyoo tanaa'u akka isiin jirtu Allahu aalam akkana kaatee gaggabdi gaggabdee gursumtuu ana maarree keessaa ja'a muciyyoo keessaa sanumaafuu warri asii siirii fi kana malee dhiisee jira muciyyoo xiqqoo namichiin guddaan kun agartani hogguu muciyyoo xiqqoo gad deebi'ee fuudhe siiriitti godhee muciyyoo dhadhamaasee jaartii tiyya as dhufee saaliya fiduu kaadeliinaa gubbattis ati baabuma nama gootee ijoollee xixiqqoo jala deddeemtu ijoollee xixiqqishoo abbaa taatuuf jechuu siiriitti goote malee ijoolleen tun silaarra if beekte si gadi hin deemtu xixiqqoo meeqaa jira shabaaba meeqaa jira shabaaba meeqa heerumti ilmoon sanitti gootee jala deemtu sanis si jalaa kuttee kunoo akkasi fuuteeti iftuun obboleettii si jalaa dhoysitee bikka irraan deebineen geesse jette hayyee tana ammaan tana silaa tana dhiiftee taan irra utaalta tanaa'u si jalaa baate odoo taan hin barbaadeettuuti liinaanu si jalaa baate jechuudha. Sababa odoo taanee fi taan gubbatti ooftu aaminuma ta'e jabeeffadhu wanni aaminaa ta'eeti sii gaha hin jiru. Tamaam wanni taanee fi taan siiriitti gootee jala deddeemtuuf si jirtu siiriin isa irraa hiikkatte iyyuu akka siiriin itti jirtu akka seentee keessa haasoytus daawwattootaaf hordoftoota qaanyii ta'e gadi hin baasu jeetiin ammallee akkasitti usee jiran qaanyii ta'e. Mucayyoon gaggabaa oolti. Ganaan sheeka itti fidee daawwattoota hordoftoota duratti qaanyii ta'e akka ati keessaa dubbatte si garsiisa. Eega ati feete jechuu. Qaanyoo feetaami afaan kiyyaan hin amanani teessiseeti sheeka fidee akka ati keessaa haasoytu anaa maarree maarree si goosisan si agarsiisa kunoo daawwattootaaf hordoftoota irratti. Siin na barbaades firraan si dhorka askaraa si fidee yoon si hiisisee mana san keessaa sin baasin na agarta. Eega ati feete qaanyii keetis dirreen si baasa. Atiin na barbaadeemi waa hunda cuqqaaleetiin afaan hidhee taa'u jira. Eega ati feete dirratti walii baana. Dirreen tana fardi kana itti Oromoon siin na barbaade siin na tuttuqa sirraa useetiin jira. Eega ati tuyxee quba laagaa na keesse anis gabbaheetiin jira. Adabadhu narraa wanni ilmoo namaallee dhuftee mana namaallee mana namaallee rabbashtuuf mana arabaa kan hin nagaan jiraadhu warri na gubbaa jirani wanni as dhuftee rabshaa gootuuf hin jiru abbaan mana kiyyaa hin jiru ummanni ati dhuftee akkana rabshaa goote dhiira fidatte fa namaan jaan ani kabajaanin biyya tana jiraachuu jira haadha amiiri haadha maayiriyaan. Ifiif mataan fayyaa hin qabne wantummaan sanuu Mataan fayyaa hin qabu isiyuu. Hiriyyaa abbaa isii akkamitti jaalattee Hin haaromte beeku isiin? maal hayya isiin akkasii hiriyaa abbaa isii taan hin agarre ati. Saalii aadan arkin. Viidiyoo taan irratti hin arga isiis. Saalii Mataan agartee fayyaa hin qabu dhalaa zamanaa ibiifu. Maa mataan fayyaa hin Abbootii qabu? isaanii malee ni dhabanii. Isaa baabatti godhe isaatu falaanfale falaanfalee ijoollee xixiqqishoo jala falaanfaleeti ijoollee akka isa jala maraattu godhe. Sanis Akka odoo isaanii isaa ni dhabani. Akka odoo isaanii ni laa dhabani. sunilleen odoo isaa maraachuu jirtuuti iftuun kunis tanaan fadha jee ijarra deebisnaan iftuun tiyya fuutee kara biraa kuchiiste jechuu jalaa kuchiiste. Isaa baabaan deema malee ijoollee miti. Ijoolleen Isaanii waan dirqama isin jidduu hin qabaatu. Ati du'u hin qabdu. Badii teessan maa natti hin himinaan guyyaadhaan mana keessan isin dhiisee Ani isin wayin irraa tana deema. an tana wayin quba qaba duuba wayin quba Bilaashitti qaba yaa akkasiin lafa tana yaa natu nyaata. daadaa kiyyaa wayin quba qaba mana kana silaa si kaayee si biraan deemu namicha kana yoon silaa kana beeke an mana kana si kaayee niin deema. Si Isii amma mana si- kana maa fidattaati walni beeytaniini. Isii wanneen fidee fiidee na bira dhuftee gadiin ari'an tala Oromoo takka Dantaa sii feetu akka reebuudha feene qabda. akka fe- Hiriyyaa abbaa sii jaalattee asitti wayii haa fiddii nuti. Nuti Akka nagayaan feene bobbaanee dalagannee galu jirra. Ilmoo xiqqoo sani gadiin ari'u bineensaaf gadiin ari'u bitii tun biyya namaati. Dhiise kuma wajji taane taana jeetiin fide ammallee kuma wajji taane taana eega nu barbaade anaatu firraa anaaf anaa dhoorkaa isiinuun ga'u walaa siinuun ga'u walaa takkaan hin ga'u eega na barbaade firraa. Kun akka gursumtuun na godhu jirus. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakatuh.